Gartee akkanatti hafte. Ni laaltame. Abbooti yoo biiftuu akkas haftee ni gartee yoo Bilaalii fi Abrahaamii seertaan baasin. Nogaa waa hin dhageenyin ammaas laal balloon. Balloon ammaas dhamee jira yaa daawwattoota. Mee akkam jennee hoo akkam goona mee jara kana. Jara kana akkam goona biiftuu fi biiftuu tana akkam goona biiftuudha ta'a akkanaa tuni. Ta gartee dubbii hundaan tiyyaa maallaqa qabdiisi. Hayi amma kun birra bilbilii birraatti birra bilbileetiniin birraadhaan kootuun jeen boo mana Abrahaam qabna Abrahaam mana galee biiftuu wajjin mana jiraniin jeen. Birraan akkam naan jee intalti birra balloo qabsiifte amma balloodha baafnaa naan jee balloo baafne malee intalti isa kana qabuu hin dandeenyu. Hayi an amma gaa akkuma isin jettanitti birra bilbilee birraadhaan kootuun jeen balloo baafnu malee naan jee intalti laanuu balloodhaa ishee qabi duukute nu duuba maallaqa qabdii kunnoo mana dachii jalatti bikkan taanetti ta'e kam hidhaa baddu. Way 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 Ootun haati siiree laanuu taakkanaatii miti maal daleetii dhiiroo awwaan kana daleetii numaan harka duraanis gartanii waanuma isin daleetuun beeku haran way abootun yaa biiftu aboo yoo rabbi si dhiise mooti sababuman taane irra keessee maallaqa qabdiimi kunnoo mana hidha gittim goote amma daawwattoota annaam teessiftuu wanti tun ammoo waan inni jiru kaakeetiin addaan isinii baasame mana hidhaa san dhaqeetiin waan isaan jaan kaa waan sababa tiiteef maalitti hiitee maalii fi asitti hidhamaa jeetiin isinii dhaqee ilaalame haye an duraan balloo gartee hidhaa hin jiruuf hin taabariyaa gurbaa nu harkaa beemi kiyyaa kana mana qabuu qabna jeetinan birrattis bilbilee balloo kunnoo tilfoonni isaatu cufaa guun itti dhawallaanu inni ni hiite tiyyaan yaa obboleessoo yaa haye duuba amma kana gubbaa mee kam yaa amma naam teessiftu bara amma ni dhiifti intalti tun amma akkanaan mee daawwattoota intalti tun akkanaan anaa kana kophaa deemu sanuu birraa taatu bikka fagoon jira naan jee hanqa isa baafnu yoo mana jiraatanuu dhaabbadhuu naan jee kophaatiin deemini akkasittiin amma gaa kunnoo birraan wantaan laalu deema balloo balloon laalu deema inshaallaa daawwattoota waan gartee irra geenye nu faana tura amma achi deemeetiin ilaalaniis. Hayi. Mee kanaan akkam nu godhuu teessee intalti tun. Yaa daawwattoota karaa beetiin jira amma balloo bira deemu bikkaa inni yeroo mana hidhaa. Kun akkanaa teessuu miti. Hayi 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 hayi. Yaa balloo. Intalti sii ta'e yaa. Odoo nuti isa qabne inni yaanu. Mee daawwattoota kam jeetiin amma kami baafne amma warjaa taatu maallaqa hin qabdu gara kana fixee odoo deemtuu isinis sabiraa kan jirti isiin baan wareertee jirti. Odoo isii jala isa jala yaanu gartee nutis kana gubbaan sabiraa nu fidde balloo hiite. Isii taatu akkana bar hiyyoo fi akkana nu kakatti jaanii bar yoon jara kana dhiise jettee isa hiite mee guddaa keenya guute mee akkam jennee baasu ta'e. Isa gaa balloodha nuti qaba qabsoonuun balloo balloo manguddoo waa hunda nama namarraa fide. Way way yaa balloo. Mee dhaqeetu maal isin ilaala waan inni irra geesse. Waanuma inni jiru ilaalaa bika baddutti ija jaansanuu. Yaa biiftuu akkatti hafte moo mee numa laallaa. Birraanis dafa inni dirmatu jaan amma birraadhaan kiyyoo biraan dhabamin jaan diiniidhaanis. Way intalti tun taakanaatiin dallaanuu Abrahaam Gallaan birro bal'oo fuutee wanta darbi. Mana hidhaa. Sanuu manni hidhaa keessaa mana isiin itti tajaajila mana bada. Mana bada. Way kanuma akka mitiyyaan. Yaa biiftuu. Biiftuu akkatti naftu akkam yoo ati gartee akkanatti hafte. Ni ilaaltame. Rabbi bal'oo nu haa baasu haa du'aa nu godhaa daawwattoota. Bal'uma kana rabbi nu haa baasu. Bal'oodha nuti haa. Baafnu amma. Isa qabuu dura bal'oo baafneeti. Bal'oo furmaata hodduu nu fide laalle. Akka beene kennuun nama furmaata nu fidu. Taakanaati yaa daawwattoota keenya mee. Du'aa nu godhaa kun. Siyyaan tun haati siirii bar mana tattaanii kun amma haa godhu jiran amma manatti intila qajeetinan. Duraan akkana qophaa'ee bargaa daawwattoota wallaahi namallee birraadhaan dafii na dirmaduu hin jeeni haa. Fardiin tana gaama kiyyoo dafi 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 achitti bal'oo bira dhaqinaan jee bikka inni itti hidhame. Mana hidhaa san gaa bikka baddu beektaa. Yaa Rabbi bal'oo nu baasi. Amma kun daawwattuu itti dhiyaadheetiin jira. Waan gartee irra ga'e isiniif himi. Satuun intalti laanuu haati siirii baanan tun hay bara kana nu dhiisuun ta'e yoo kanatti isa isii dhiifne moo yoo katti isa dhiifne bal'oo kana baafnee isaanis gartee qabnee agarsiisuu qabna akkam. Kunnoo laal daawwattoota. Kunnoo haa qoy. Gibbi kunnoo laal hulaa dura dhaqeetiin jira. Hulaa duraan jira. Kaameraan gaa asitti isarraa maruun dhoorkaa qoy gaa isiniifin ol seenee isinii hima. Kaameraa isin maruun dhoorkaadha. Awwa daawwattoota kunnoo laallaa. Kaameraan dhoorkaa naan jaan gaa achi keessatti. Amma gabbeelaa. Niidhaa guddaa laala as keessa laallaa. Foddaa ifaan irraa fuutan agartanii. Mana guddaa as keessa jira laa jala. Kunnoo bal'oo gaa biraa gabbeetiin achi keessa jira gad laal foddaa san keessa. Telefoonni ol seenuun dhoorkaadha bikka san keessa fattashamteeti waa hundaa'u sibiilaa fi kaameeraa fi waa hundaa'u gaa maneedhaan ni beeytanii. Akkasittiin bira dhaqee kaanaa karaa deemu. Makiinaan guutuun akkuma kana na qabdeen beeku jee baran abba kanaan na hidhee. Maqaa immoo biiftuu ta'uu malee waan irra na hidhe waan kanaa waan sanii takka hin beeku naan jedhe. Yaa daawwattoota keenya taa kanaati du'aa godhaa gaa. Tiyyaan tun hammaattee jirti. Rabbi nu haa baasu nutis. Haa. Telefoonaa fi waa hundaa irraa fuudhanii kunnoo taa'u jira akkamiin si baasanii hin jenne guyyaa du'a manaa godhaa jira biiftuu wardaa taatu maallaqa hin qabdu yaa'u. Yaa du'a mana godhaa gaa isaan dura rabbi nu haa baasee gartee isaanirra rabbi nu aansu. Uummata siiriidhaan akkanatti ilmooti qollee kunnoo qabgooti yoo biiftuu akkas seeftee ni gartee yoo Abbilaalii fi Abrahaamii seertaan baasin. Xiqqumaan bira taa'ee deeme. Shakkii isaan ulaan shakkiidhaa akkasitti ilaalee haa hojjaasonee biraa deeme. Inshaallah du'a ma godha.